Ati hoo yoom hidhamte? Turee bar arraa arraa miti. Maali wanni itti hidhamte? Maalittiin beeka an? Fidaniituma na adamsanii. Nagayuma abbaa Allaa moo? Hii silaa sa wayinoo qofa jaarsuma kana gaafadhu mee. Umrii tanaan fidanii hoggaa asitti dhidhimsan Rabbiilleen ni jaalataa mee? Kun jarri rahmata hin qabu. Abbaa dhiiraa? Maal jette yaa intala tiyya? Maaliif hidhamtan? Ana. Ee mee dhugaa Rabbii saniin maali wanni itti hidhamtan? Saniin beekaa yaa intala tiyya. Ni hatte ja'aniituma. Istaafurullaa. Ni hattee duuba maati dhuguma Rabbii saniin mee? Ee maaliin irraa kijibaami numa jirti wanni jirtuus. Istaafurullaa. Umrii tanaan moo aabboo? Ee yaa intala tiyya durattillee waan beeku booduma tana na eegalte wanni tun ajaa'iba Rabbii kana. Yoomi as immoo? Waan tana eegaluun gaa. Ee. Bara kaan tokkoon akka malee dhukkubsadhee hospitaalatti dhiiga namaa na guuraa bahanii ittillee numaan fayyee achuma as na kaafatteen je'e wanni tun. Akkam jechuudha gaa? An maalittiin beeka wallee dhiiga santu dhiiga hattuuti. Abbaa korbeeysaa maali kun? Korbeeysa kaa laalteen gartu. Maal jettaani? Tichiin ja'aani. Meeqaan je'e? Tokko. Sa maal je'a? Mee ja'a. Maal baasaan je'e? Gaafa baasa kaa. Sa akkam dhawata? Korbeeysi gaa ni hobobsa kaa. Gurguruuf hin deemtuu abbaa dhiiraa? Akkanan jettuuree abbaa korbeeysaa jennaaniin bar. Haaya dhiifamaati gatii dubbadhu mee. 5 kafali. 500 moo? Sanuu rakkataa taachaa. 3 fudhu. Hin tahu. 4 hoo? Magaalaa. 5 malee moo? Ee sii taatu 5 kafaliin siin je'e. Sanii achittis magaalaa. Bar korbeeysaa. Korbeeysaa mitooyin siin je'e aniis. Duuba 500tti wadala harreen bitadhuu? Mirga keeti. Maal jette? Ni dandeeysaan je'e nama karra sitti mi'aawu sii beeka. Ilillee mooraa duukaa marra suukaa duukaa marra suukaa barbaada kee asxaa siyyoofa du'aan siyyoofa. Haadha harree barsiin baana. Maarree? Maal jette? An haadha dhiiraatiin je'e. Oofi kaa harree karaa irraa nurraa. Dhaabi kaa makiinaatiis nurraa. Sakkam dhawattiin je'e. Harree tanaatu sirra caala akkam? Anarra. Ee sirra. San si ka arkee beeka haaya. Maal jette haadha harree? Jaarsa harreetiin je'e atiis. Shufeera na fuudhi. Sin fuudhu. Na fuudhi kaayaa shufeera. Sin fuudhuun je'e. Bar niin kafalaa. Hin kafaltu wayiin je'e. Duuba na fuudhi kaa. Sin fuudhu. Maaliif? Qaadhimaan qaba. Ilillee mooraa duukaa marra suukaa duukaa marra suukaa barbaada kee asxaa waan siyyoofa du'aan siyyoofa. Obboli eeysaa baate? Rakkadheetumaan dhufe yaa obboleessa kiyya. Yoo waan nuti si gargaaruu dandeenyu taate haya. Ni dandeeysan ee. Tanumaafiin dhufee bar anuu. Maali ammoo silaa mee? Rakkoon tiyya gaa. Ee. Abbaa mana kiyyaatu hidhaa jiraafiin. Gama keenyaan hidhame? Ee farra malaammaltummaa je'aniituma hidhanii isinumaa miiree? Eenyu inni? Yoonisi kaa bar ni beeytaa. Ahaa beeke beeke beeke. Tanaafuu mee wabiidhaanillee ta'u. Yaa eeysa jirti wanni akkasii? Bar gaa badillee waan qabu akkanumatti itti ol taanii naqan malee. Yoonis moo? Ee bar dubbuma histiiti. Lakki ragaa meeqaatu itti arkameemi? Maal balleeyse jaanii? Gubboodha nyaataa ka ju'u kaa. Ni kijiban yaa obboleessa kiyya. Ni kijibanii? Ee maal dhabeeti gubboo nyaata Yoonis? Mindaan isaatu quufa ga'ee irraa hafa. Ni kakatta amma ati. Akka hin nyaatin gaa. Taa'i qabriin dhabinii obbolii. Niin kakadhaan je'e jaarsi kiyya takkaa akka gubboo hin nyaatin. Bar warra inni irraa fuudhe ka itti ragaa bahaa jiru hundinuu garii faa inninuu amane. Hin fuune wayiin siin je'e aniis. Maal jechaa jirta ree? Hin nyaanneen je'e waan fuudhe hunda baankuma geeyfata. Gaafiin itti aantu ta afaaniiti. Akkaataa kanaan hospitaala jennee, haakimoota yoo jenne, iskoolaa jennee maal jenna? Barsiiftota. Mana barnootaa jennee, barattoota yoo jenne, mana haakimaa jennee maal jenna? Dhukkubsattoota. Dhukkubsattoota osoo hin ta'in wal'aanamtoota. Gaafiin itti aantu hospitaala jennee, dhibamtoota yoo jenne, gaashiree jennee maal jenna? Irra naa deebi'i. Hospitaala jennee, dhibamtoota yoo jenne, gaashiree jennee maal jenna? Oromoota. Ani hin jenne. Ilillee mooraa duukaa marra suukaa duukaa marra suukaa. Barbaada qe'aas ta'an siyyoofa du'an siyyoofa. Tole, barri maal fakkaata? Barri kun Ka keessa jiru, ka xumuramaa jiru kun. Waa baraa miti, ati gaa ka dhufurra wayyuma'e. Maal waan ta'eef? Ka dabre ka keessa jirru kanarra wayyaa waan ta'eef. Ka dhufu kun bar milineemiidha. Beeke. Duuba maal jechuudha? Milineemiin moo? Ee. Obboleessa seenchariidhaa kan irra guddaati. Gaafana diikkeediinis quxisuu isaaniiti jechuu keetii? Lakki, kan xiqqaan isaaniituu kana guddaa maal gaafattaa jechuu kiyya.